Waan ofii bari amma. Galatoomaa wallaahi. Eessa bahee bashannanaa abbaa wallaa. An birrii dhabeetii miti bar wallaa lubbuu yaa wallaa naa dabala. Fatuu tiyya jecha hin qabu wallaahi naaf jiraadhu bakka jirtutti qaalii nama. Halkan rafanii guyyaa ammoo halkan taa'aa bulanii guyyaa rafaa oolu. Ana halkan isaan gabbayanii deeman san rabbii jedhiitii eessa laalee arga jedhee deema. Ana halkan sana olii gad deddeemuu hin jaaladhu. Ammallee taree deemee kaayyoo kana keessa osoo haga fedhe deemtee osoo bakka muka karaa dheengadda itti salaannee sanfaa jechuudha. Asiin duuba osoo baatee fi tallaalii kanan bareedu. Uummanni ammoo hin sodaatana fakkaate akka waan sheexanii dhahee masrii waajji gootee dhimaatii shunkurtii gurguree hunda malee wallaahi qarshii dhabee. Haati firoo eessa jirti? Aboo asii gabbaatee timaatimii. Amma anatu siin deema bakka iyyi feeti. Anatu siin deema amma bakka feeti. Ganaa walii giizii. Firoon akkasuma ka. Ay. Firoon kana bit jedha kana bit jedha kana bit jedha. Wal iyyisiisaa firoodhaan deema. Ana ammoo nama singilii barbaada kan jiraan akka Habibti firoon akkana harka qabatee osoo siin deemu maqaan hin balleessin. Osoo naannoo fi siin jedhu. Yeroo amma karaa deemtu jechuudha. Seenaa dhoofu seenaa kuma kanallee miti kanallee. An maaltu cinqaa sana naqa nama singilii akka turree waxxarattee deemtu barbaada. Gurraacha join gootee baatas. Gurraacha. Gurraacha join godheetiin baa wallaa. Hin jaalatu of hin jaalatu waan. Ara laa ina jaalataa garuu. Beeku tapsiisee beekaa? Haa ee jedhina. Ee taphachiise. Taphachiisee wallaahi. Haati faatetiif gurraachan yoo idaadha na fakkaate si. Okkoo guyyaa ana darbee ji'a keessa 500 naaf koinii 500. Koinii 500 taatu dolaaraa sana. Ji'a keessatti. Nama hin qabu anis deema nama na jala. Allaawiini sagalee narraa fuudhan a'uuzubillah. Gurraacha. Wiini sagalee tiyya narraa balleessan si. Wonno nagee nagee. Dhufeeti wiini sagalee anumarraa balleesse wallaa. Dingiloota sheexanni haa fuudhu nagge. Icci. Dingila maal qabdaa? Dhiira moo dhala sila namni sun. Taaptaap manaa godha. Wanna wiini kan tiktok isaan kana walitti qabattee takka maatii dheengadda meesiin beektaa meeqa walitti qabattee. 30 29. 57 walitti qabdee wiini 57 hattee isaanti rabbiin isii haa beeku. Achuma tokko dhaqee irraa fuudhee gadditee wallaa anuu akkasuma na gaddisiisa. Anoo qanii tokkollee isima asuudha sila asuma fudhate narraa wiini meeqa sila wiini meeqa sa. Amma fatiyaan na jalaa deeme malee gurraachi osoo taa'ee na laalu dhugaa. Torshaanii ol qabate taanaan baqattu. Ana boona dhabeettaa namni wanna qabxii guddaa mooyatanii yoo na qaqqa'aniitiin jedhani rakkoon qaba wiiniitii yaabate. Waan xiqqishuun na jalaa baddee birama. Abdii tokko akkasii ufi gubadhee bidoo hin dhufan mana seenee na jalaa baa achi Filis koppilink. Abdii tokko dhufee na jala seenee baay'ee wiinii kan hin jaan faga'ee jira. Filaawariin dinni tun maaliin jaa filaawariin sadii faa. Si yaadee jira. Si yaadee jira jetti. Ababaa sadi naa godha. Abaaboo sadi namni qabdan jirra hunda baachaa. Isii malee isiin amma nama qabdi bakka tumamuudhaan. Jaannati. Namni na yaadu baay'ee jira. Filawarii naa guutaa. Please. Namni biraa tokko. Namni biraa tokko guutaa. Ati eenyuun janajjanta akkanatti subhaanallah. Qimamii sana isin. Qimamii sana moo? Keessatti waan ati daleete sammuu xiyya keessa irraa nu dhaggeeffadhu. Ani moo? Mirga namatti filannoo keessa kun abbaan waan filate wannidha. Jarri kaan kuftanii jirta moo? Hayyuu, ashuu. Ani maal dalage? Ashuu sin filachiisa. Ashuu booda sin filachiisa. Ashuu. Ashuu sin filachiisa. Amma taraa tana. Gabbu'aa jarri kaan. Gabbu'aa. Gabbu'aa ni buutanii bu'aa. Bu'aa baqa ashuu. Hayyuu bu'i. Ashuu bu'i. Hin filatamne kana sii barreessanii. Ani isin hin filadhu akkam isin godha ree? Maal abbaa keessa keessa wal dubbifta? Qimami Baay'ee akkam nagaa? nagaa galata waaqaa. Kamati. Baga gammaddee gaafa gammaddee. Gammaddee carraa carraa bareedaa kana argattee nama afur keessaa mootee ati magaalli tuni bakka maashaallah taate gaafa. Akka galatame. Maqaan keenya kan dhugaa. Oh. Eessaan amansi? Keessa badde moo? Tafta keessa galte. Keessaa ba'ee obbo nu rabbashin sagantaa dhageesse kabajaan keessaa ba'e. Jinni mana nu seente meemusa. Obbo keessaa ba'e. Ba'i tiktookuma kana jalaa eenyudha ati? Hayyuudhaa mi? Ba'i gaa. Bakka mutirra kaadhu taa'ee maaltu naan nun ge'u si taa'ee yoo si ta'e si tantaateeti. Mutirra kaa'e. Okay, kabajamtoota fi hordoftoota keenya dhaggeeffadha. Qimamii maqaan kee kan dhugaa eenyu? Ana bar sagalee kan kee akka ho'i ta'aatiin na bira dhufu jira. Shabakaa kiyya ta'uu ni janaan gala. Sagaleen kee akka tokko na ta'u jira. Ana bichaadha moo maa jire? Suma bichaadha malee maqaan kee eenyudhaan siin jedhe. Obbolee maqaan kee eenyu gammaddee follaalte sagalee xiyyaa oddoo wallaalte. Wallaa sagalee kee amma na bira taa'e. Maqaan kiyya Siifanidha. Siifan eenyu? Maamad. Eessa dhalatte? Arsii Shaashee. Arsii. Eessa jiraatta? Suudii. Suudii. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa janjanaan iddoo kanatti deemu Siifan Maammadii fi Falmataa Jaalataati. Isaan lameen idduutti ka deemu isaan lameen Arsiidhaan mee janjanaan Arsii wal jalaan jirtu akkamii asumarraa madaallee kanaa fi haa ta'u garuu biyyitti isaan taphatanii bakka bu'anii inni Dubaay bakka bu'aa ishiin immoo Suudii bakka buuti. Ishiin Suudiirraa janajantii inni Dubaay irraa janajanaa mee eenyurra jaalala beeka. Dhala Arsiiti moo dhiira Arsiiti haasawaan eenyu nama amansiisaa madaalleen kan hinaafi jechuudha. Kanaafuu falmataa eeganiif dawwaliif. Okay. Siifu salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nageessa galchee? Nagaa armi? Nagaa baaba akkamati? Nagaa qaba galata. Akkamati? Jirta? Jira wallaahi yaadamte yaa kanaa kana bira. Araan banne yaadamne ni jira. Akkamati? Jira alhamdulillah. Dhugaa rabbi baay'een si yaade barate maa akkana badde garuu nama illee yaadduuni. Akkamati bareedaa kee? Nagaa jiran baay'ee si yaade barate nama daawwatu maal taate hangasaa kana maal jechuudha? Yoo si daawwala yeroo hedduu jira biibii hiya alesh akkasi baddu bulloo keessa yaada hedduu takka. Jinja jabaata. Dhugaan banne ani jechuudha yeroo hundaayyuu yoo nyaadhus yoo dhugus bare onneen kan koo barsi mana yaaddi barate yaadaan si bira jira bare. Hin jettu kaa hin fakkaatu malee osoo yaada na bira jiraatte quba na qabda bara namsee kiyya. Dhugaa Mukayyii waaqaa falannee kiyya tiruu kiyya. Erga gaafa si bare irraa beektaa? Ani akka waan bakka si malee dhala addunyaa kana hin jirreetti si ilaala bare. Dhala addunyaa kanarraa si bicha akka waan dhalatteetti si beeka si jaaladha ishee. Hin fakkaatu osoo akkas taate baraan ta'e anillee akkasuma abiif galbee si yaada beektaa? Si jaaladha. Akkam nagaa naa qabda waan ofii. Dalagaa biizi na godhe malee ani baay'ee si jaaladha. Jaalalli siif qabu waan jechootaan himee si xumuruu miti ilaalu. San rabbi ni beeka waan ta'eef jaalala addaa kana si qaba. Ati eenyu naaf caaltaati? Kennaa koo, badhaasa koo, tiruu koo, onnee koo, hunda caaltu koo, filata bituu koo. Ishee ati naaf addaa bara. Namiite bar ka duraa hedduu miidhameen jira. Asi daran hedduu si jaaladha habiib galbii. Dhugaa moo? Dhugaa waaqaa hedduu. Ati illee na jaalachuu keettiif hedduutti gammada. Garuu fageenya hammaatu maal goona? Fageenya addaan nu fageesse akka yeroo dhiyoo keessatti wal arginu abdiin qaba. Inshaallah. Inshaallah wal agarraa waraabna Ni dhufta ishee haala sii mijeessaa ni dhufta. Yeroo dhiyoo keessatti na biran geettaa yaadin dafee ishee baay'ee si jaaladha garuu bakka hedduu si jaaladha maal si jarre jechoota itti siimee si xumuruu hin qabu ani. Jechuun naaf gahaadha miti jaalala siif qabu ani jaalala addaa siif qaba. Maal si jedha ree? Asi daran habiibi galbii kiyya ani hedduu si yaada hedduun si jaaladha hedduun si kabaja. Inshaallah yeroo gabaabduu keessa wal agarra. Ani illee si jaalan si yaada garuu akkasitti hin babbadin ishee. Araan hin banne ani indee baay'ee si yaada bara si caala si jaaladha bara ati hin beektu malee bara. Ani garuu bara nama jaaladhu kana bara yeroo hedduu itti dabaluu hin jaaladhu hin jiraan miree bakka yeroo dalagaan biizii waan ta'uuf yeroo hundoo si dabalu natti hin tolu beektaa. Sa'aatii ribaa sa'aatii dalagaan biizii si dabala waan ta'eef. Akka biizii taatu hin beeka. Akkuma yeroo jalqaba wal barreessanitti naaf ammallee yeroo san naa laatuu qabda beektaa. Yeroo jalqaba wal qabne biiziin turre maal akkasuma malee naa laatee na dubbisuu qabda. Abshir abshir dhugaa rabbi bareeddu koo hojii biizii na godhe malee hin baddu ani ammaan tana wal agarraa abshir yeroo dhiyootti wal arganna waan ta'eef akkasiif hin yaadini obsumaa miti wanti jireenya waan ta'eef jireenya gargar nu fageesse malee bara si yaadu dhabeetii miti bare. Garuu ati maali maaliif akkana si jaaladha garuu maal natti gootee moo wayii natti garuu naaf hin galle. Hin fakkaatu kaanillee akkasumatti si jaaladha akkasumatti si yaada beektaa. No dhugaa rabbi an baay'ee shakkeera erga gaafan si bareeti hin nyaadhu dhuguu shamara hunda na jibbisiisaa. Ijoolleedhuma maatiidhuma kiyyaan silkiin dabaluufi bari namoota duraan nagaa gaafadhu iyyuu hin dabaluufi. Si malee nyaata dhuguu bakka nama hundaa irraa na fageessitee maal qabda garuu ati? Baay'ee ulfaata. Makkena manjinja. Waanillee akkasumatti si yaada beektaa akkasumatti si jaaladha namsee kiyya qaalii kiyya. Sin jaaladha sin kabaja bareeda. Galatoomii ati naaf adda badhaasa badhaasa bara ati badhaasa yeroo hin qabaatiin badhaasa akkana argadhee hin beektu akkaayyuu ishii. Yaa Rabbi kee bashaknan godhin kan an duraayyuu mana arabaa keessa taa'ee dalagachuu dadhabeetiin jira lubbuu kiyya qaalii. Ati si jechuun bara daayimandii warqii naa caalta bara dhugaa rabbi waan itti si madaalu qabu. Anillee akkasuma habiibi kiyya. Maal amma maal taate isaa kanatti maal hafuura si ta'e akkam jaaluma kiyya akkana si godhamu akkam. Sagalee kan kee dhaga'ee jennaan daran bara hin jiraami mukayyifa natti taate baratti bara mukayyifa onnee kiyyaatti si dhabuu hin danda'u ni beektaami. Hogguun si arge daran namni dhaabte. Bishaan qorraatti dhugi ishii yeroo akkasii na yaaddu kana bishaan qorraa manaa mana irra dhugi achi booda bakka Yoon si argu bara hedduu miidhama. Nyaataa dhugaatiin natti hin beekamu beessa. Anis akkasuma an nyaataa dhugaatii osoo hin taane jireenyi kee bara jireenyi kee guutuun si malee hin bareedu bare. Ati naaf badhaasa addunyaa kanaati. Mo'attuu badhaasa addunyaa jiruu jireenya kiyyaati bare. Hayyaa qalbii kiyya si gaarii kiyya hayyaa kiyya nagaa naa buli. Inshallah yeroo biraa walii dawwalaa sin jaaladha kabajamaa kiyya. Nagaatti. Okay, nagaa naaf buli bareedu. I love you too. Ibsa. Wayyaa rabbiin Bakka dhaaba. Annamuma poolisiin ari'u ka silkii haasawaa deemu fakkaatan isin lameen maal akkasitti walitti fi iyyuun maal suuta waliin jalaa jettani poolisa kiyya silkii kaardiin hin dhumtu akka nama silkiin kaardii dhumu akkam nagaa fayyaa maal jirta poolisa kiyya maal waan jette sana akkam goote duuba akka fiftee haa bakka maal akkana bira yaa kiyya. Ay janajjaraadhuma akkasuma qaba. Kana janaa tokkosi. Warroonni dandeessan push live godhiidha warroonni dandeessan. Amma nu baas kaa eenyummaa ta'e adda nu baasi. Adda baasee bar laaleetiin jira. Dhugatti qottanii hafuura nutti qottanii hafuura nutti qottanii an bar hooblaan deema. Jana janaan arsii qaasa laalu ni biijiya. Bar Haa golkutanii. Poolisiin ari'u ka silkii gurra Amma adda baastee. Hafuura walitti baafattanii miima hafuura walitti baafattanii. Amma adda baaste? Galatoomi leenca. Adda baasetti jira dhiira moo jira. Na galatooma mucatti gabbii kaayyee follow naa godhan. Follow wal godhaa wal dubbisaa. Dhiira moo. Follow naa godhaa maa gadi buusta. Ayyaa keessatti taatolu galatuma. Leenca gurraacha hin deemin. Hin deemin. Hin deemin adda kuma sin seeni. Na? Okay. Isa kana follow kannaafi. Isaa follow kannaa. Follow 400 kannaafi isaa. 400 namni 400 follow si godhaa follow deebisi. Okay. Okay nan deebisa. Namni 400 push godhaa dafaa dafaa dafaa. Koflaantuun egaa dhugumatti kofallee nollee kofalchiisanii janjanaas. Maal haa kofaltaniif bare faniidha waan ta'eef silumaayyuu kan maal. Fanillee ta'uu rabbiin sun uume sodaa dhaate gistaan akkasumatti wal dubbiftan na fakkaatte. No maal wal dubbifna yaa akkasuma. Follow naa godhaa guys. Ginaan odoo taate miyyoo fi carraa kana kanna. Mukayyafa onnee xiyyaa hunda kasiin jette ishiidha malee. Sii miti. Maal filannoodhaan mo'adhe malee bara kun filannoo bilisaati bara. Filannoo bilisaati. Sani malee silaan ishiin kan ishiif hin kanna ture. Gabaa waan filannoo bilisaa waan ta'eef. Leenca gurraacha irra share godhame leenca gurraacha sana. Ni jiraami. Follow kuma sin seensarra. Kuma sin seensisa. Warroonni dandeessan live gooniidha. Wallahi khoflaan na jeefta wallahi laziim. Isa. Inni toltan immoo oggaa haasofta wallahi arsiin lameen oggaa walitti haasoftu das nama jaala garaa nama qabbaneessitan. No hin jiraan dura. Yaa jala jala. Follow kana goosiftu barbaada bara. Dafa 400. Galatuma. Saartuu galatoon. 400 namni 400 push godhaa gaa dafaa ofirraa gabuuf na jiran carraa qabda waan ta'eef carraa nama biratti sa'aatti taphataa jira. Sa'aatti taphataa jira. Sa'aatti taphataa jira. Sa'aatti taphataa jira. Saartuun hin seenaa jetti. Leencoo pum nama akkana akkanaa kana jabeeffadha. 400 guuttee jirta biroo kiyya. Ciao. Galatooma. Ciao galatooma. Leencoodhaaf amma push gootan. Xiqqoo faltaan jira. Awwara komantii laalee of laal gariin laa ilaaha illallah Muhammad rasuula ispiidii uu jedhe si jarri maal akka tafuurri cite jenna. Hoflaan na fixxa wallaahi wallaahi. 975 irra ga'ee jira. 975 deema deema. 975 ga'ee jira. 979 deema deema leenca gurraacha. Kasaartutti aanu kanarra tuqaa. 980 irra jira. Namni 20 dafaa gara dafaa.